Maalayaaniif irraa dhiisa. Guyyaan kun guyyaa muraasa takka. Guyyaa isinirra dabartu. Waa zamana dheeraa nama hifachiisu tokkoo miti. Guyyaa kurnan duraa tabaatii hajjiidhaa tanaan kakadhee jeeti guyyaa kanaan kakate. Hawaasa jirraa guyyaa saylaffaadhaati. Guyyaan kunis guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan hedduu ibiddarraa bilisoomsu. الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، خطبتنا اليوم إن شاء الله في فضل ذي الحجة، في فضل العشر ذي الحجة. نحن الآن في قبيله. Hawaasa keenya, gorsi keenya kaarraadhaa kurnan duraa tabaatii Zulhijjaadhaa keeysa jir. Zulqiidaan arran tana guyyaa 29, baatiin hajjiidhaa seenuudhaaf guyyaa tokko qofaaf, iidaaf guyyaa 11 qofan nu hafaa. Iida Arafaatii fi guyyaa 11 qofaatu nu hafa. Yoo baatiin tun guutte guyyuma 10 qofa hafaa. Maaltu nurraa eeggama guyyaa kana keessa, hawaasa keenya? إن الله اختار من الأيام أربعة ومن الشهر أربعة. Guyyoowwan addunyaa tanarraa Rabbiin guyyaa afur guyyaa caalaa godhee guyyoowwan keessaa filee achi baase. Akkasuma ammaas baatii afur baatii kabajaadhaa, baatii khayriin isa keessa dachaadhaa jeeti achi baasee jechu. Guyyoowwan san irraa ta duraa guyyaa Jummaadhaati. Torbaan keessaa Rabbiin guyyaa Jummaadhaa kabajaa guddaa kenneefi, guyyaa isa keessa du'aa hin qeebalamtu, guyyaa isa keessa khayriin dachaa taatu gooftaa guyyaawwanii taasisee jechu. Akkasuma ammas yooma nahr, guyyaa 10 baatii Zulijjaa yookiin baatii hajjii taammaa bahuudhaaf deemtu tana, guyyaa qalmaa kan wareegni warra hajjiidhaa qalamuu, guyyaa sanis guyyaa kabajamaa, guyyaa guddaa, guyyaa ulfaataa godhee tureeya. Akkasuma ammas yoomu Arafa, guyyaa Arafaadhaa, guyyaa hujjaajonni dirree Arafaa dhaabbatan, baatii Zulhijjaa yookiin baatii hajjiirraa guyyaa saylaffaadhaati. Guyyaan kunis guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan hedduu ibiddarraa bilisoomsu. Akkasuma ammas yoomal fixri, afraffaan guyyaa iida fixriidhaati, guyyaa iida soommanaa kan guyyaa iidaa ka keessa furan san. Guyyaa sanis subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin gabroottan isaa hedduudhaaf araarama. Guyyaa guddaadha, guyyaa kabajaadhaati. Baatiin afran dubbannee jirra. Rabbiin fedha isaatiin guyyoowwan kana caalchisee jira, keessaa baatiiwwan tanas caalchisee jira, zamanas zamana caalchisee jira. Zamana duraanii خيركم قرني ثم الذين يلونهم jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ibsee jira. Zamanni zamana duraanii, zamana sahaabaadha, zamana taabiyaadha, zamana taabi'ul atbaa irra caalchisee jechuu. Kanaaf guyyoowwan caaltuu sanirraa kurnan baatii hajjiidhaa ta duraa tan, kurnan baatii hajjiidhaa ta guyyaa aladaarraa takka jechuuf deemtu guyyaa kanaa jechu. Guyyaa kana Rabbiin hedduu kabajaa isaadhaa ibsee ture. قال الله تعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan kakate. Guyyaa kurnan duraa tabaatii hajjiidhaa tanaan kakadheeyii jeeti guyyaa kanaan kakate. Hawaasa keenya Rabbii waan tokkoon kakatuun guddinna waan sanii ibsa jaan. Rabbii waan tokkoon kakatuun guddinna waan saniidha, wanni sun cimtuu ta'uudha ibsaa jaan. Akkasuma ammas ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti nu odeessee jira. Annahaa min afdalil ayyaam, guyyaan kurnaan tun ta Zulhijjaadha, baatii Zulhijjaa irraa guyyaan kurnaan duraa tun guyyaa caaltuu, guyyaa olaantuu, guyyaa khayriin isa keessatti dalagan dachaadhaa tahuu nu ibsee jira. وأن العمل الصالح فيها أعظم أجرا من غيرها. Baatii biroorra, guyyoowwan biroorra, guyyaan guyyaa kurnan khayriin guyyaa kurnan kana keessatti dalagan yookiin raawwatan khayrii yeroo biroorra guddoo yookiin dachaa ta'uudha nu ibse. Sahaabonni asitti ergamaa Rabbiidha, jihaannis moo jihaannis khayriin baatii tana keessa dalagan jihaannis ittiin qixxaatu jennaan, eeyyee, jihaannis ittiin qixxaatu. Khayrii baatii guyyaa kurnan baatii Zulhijjaa duraa kana keessatti dalagan khayrii feetee waa taatu ittiin qixxaattu yoo gurbaa tokko taate malee. Gurbaa lubbuu ufiitiinis jihaada dhaqee, qabeenya isaa hunda fuudhee jihaada dhaqee, waan takkaan irraan deebi'in, lubbuu isaatiifis itti badee qabeenya isaas itti balleesse yoo taate malee, khayrii guyyaa kurnaa kana keessa dalagatan warri jihaada dhaqes hanganan harkatu jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma ammas hadiisa biraa keessatti, ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشرة. Guyyaan takkas guyyaan Rabbi biratti jaalatamtuu taate, ka khayriin isaa guddaa taate, ka guyyaa kurnaan kanaa olii hin jiruu je. Kanaaf guyyaa kana keessatti فأكثروا فيها التهليل، لا إله إلا الله baay'isaa, takbiirtaa baay'isaa, alhamdulillaahi baay'isaa, subhaanallaahi baay'isaa, maalayaaniif irraa dhiisa. Guyyaan kun guyyaa muraasa takka, guyyaa isinirra dabartu, waa zamana dheeraa nama hifachiisu tokkoo miti. Guyyaa dhumuudhaaf guyyaan itti aanu jala jiru, guyyaa dhumtuudha. Umrii teetis hanga itti dhumtu waan hin beeyneef, yoo guyyaa akkanaa kana ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amata keessa kaa'e warra duraatti akka dhaqqabnuuf, umrii warra duraa umrii dhedheeraa Rabbiin kenneef. Hawaasa keenya, umriin ummata kiyyaa gabaaba, 60, 50, irra hedduun isaa hangana jedhe. Kanaaf amata kana keessa dhabdhab godhee guyyaa khayriidhaa baatii khayrii kaa'e kana keessatti khayrii haa oomishannu. Guyyaa akkana dhuftu kontorbaandii, guyyaa tana keessatti khayrii guddoo oomishannee akka warra durii dhaqqabnuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kennu. Osomaa nuti kolfinu, osoo taphannu, osoo qamaanu, guyyaan kun akka nurra hin dabarre guyyaa kana soommanaan dabarsuu qabnu, sadaqaan dabarsuu qabnu, laa ilaaha illallaan dabarsuu qabnu, Allahu akbariin dabarsuu qabnu, qaraatii Quraanatiin dabarsuu qabnu, rahiima to'atuudhaan dabarsuu qabnu, khayritti ajajnee hamturraa nama dhoorkuudhaan to'achuu qabnaa jedha. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الناس، من العمل الصالح الأضحية. Dalagaa gaarii guyyaa kurnaan kana keessa raawwatamurraa yookiin dalagamurraa tokko udhiyyaadha. Udhiyyaa waan jedhamu tun insha Allahu yeroo bal'oo qabdi, maalummaa isii ibsuudhaafis yeroo bal'oo qabdi. Wanni yeroo hin qabne. Tan har'a nurraa barbaachisu, namni udhiyyaa qalu kun maaltu isarraa eeggama? Dhaloota baatirraa qabee, guyyaa aladaa yookiin sabtii boruurraa qabee, wanni isarraa eeggamu an yatajannab an ya'khudha min sha'ri, rifeensa isaadhaa arra tolfachuu qaba. Kottee isaas arra tolfachuu qaba. Arraan booda hanga udhiyyaa isaa qalutti, guyyaan 10ffaa san dhufee hanga udhiyyaa isaa qalutti, rifeensa isaa tuquu hin qabu. Kottee isaas ifirraa muruu hin qabu. Hanga udhiyyaa isaa qalutti. Liqawli rasuuli sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii akkana jedhe: idaa ra'aytumul hilaala dhilhijjaa, baatii dhulhijjaadhaa, baatii hajjiidhaa ta galgala kana bahuudhaaf deemtu yookiin bor galgala bahuuf deemtu tana hogguunif gartaan, tokkoon keessan haala udhiyyaa qaluu fedheen, falaa yamsak an sha'ri, rifeensa isaarraa waa takka illee hin kutinii, haaduu dhiisi waa takka irraa hin kutinii ja'a. Akkasuma ammas qeensa isaarraayis namni udhiyyaa godhuu fedhee ja'a. Ka udhiyyaa hin qabne immoo, ka waan qalu hin qabne san hin baanu hadiisni kun. Namni udhiyyaa qaluuf deemtu rifeensa kan kee arra sirreeffadhu malee arraan booda tuquudhaaf, kottee tantee cirachuudhaaf hayyama hin qabduu jechuudha. Cibaadallah, صلوا وسلموا على رسول الله كما أمركم ربكم حيث قال: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك.